Keenya warri maallaqa qabdan kursii irra ta'a. Kunoo wambariin keenya banaadha, iddoon keenya duwwaadha. Warri maallaqa hin qabne ejja obsa. Ati obsaan siila goromsaa dhuga jaanii maallaqa wayii qabda. Ejji gaa gaafa maallaqa qabde na bira dhuftee teessa kursiitti jirra kursii maallaqaan bitamte. Yaa obboleessa kiyya maamila maal qaba nin ta'a ani ka gaafattii nyaata sirra sagal bule bakkuma takka sirraa kaasee kutasanii arras gaafa nin maallaqa wayyaa harkadhe dhufeeti sirraa nyaadha yaa obboleessa kiyya maamila akkana waliin goonu ta'a egaa takkumaan ta'a. Kuma kana narri rifata goggogii duruu narri rifachiiftanii kottaa ta'a restorantiin teenya nama keessummeessuu malee nama ari'uu hin beektu restorantiin teenya tan itti nyaatan tan itti quufan kottaa ta'a walumaan tatteenya shaamaa isinii rakaa warra hin qabnes du'aan isinii godha. Hinduu deema waan ati beektu rabbi nu haa hanqisu restaurantuma tana jecha na ajjeesuu barbaaddanii rabbi si haa ajjeesu shaamaa tiyya naa qabsiifte irratti dhufee du'aa isii godha rabbi biyya sitti haa salphisu yaati. Namni barana du'u ta'a if dura harka jaanii atis manaamaan if dura gartee atuma ooruu teessan keessa yoo muyni jigeessu afooshaa yaamtee kottaa sharaa baay'atee shumuma nyaachuu jetta shumoo nama affeersisiiftee kophaa teete isa shumoo nyaataami. Namni du'uun ni hafa sharaa dhaabbachuunis ni hafa shumoo nyaachuun itti fufa kottu nuti egaa shumoo nyaanna. Dhiira kun maal ta'e afaan akka banata? Dhiira waan ajiitti dhufe moo diifa faa qabe? Mee gaafadhu. Kun gurbaan gaafii yoo ati gaafattee deebisaa siin deebisu gaafii kee tuffata. Mee gaamee haa usu juusuma na bira jiru kanaan afaan inni banata kana keessatti ijji darbaddeetti itti gaddiisa. Boo gurbaa maal taatee akkatti afaan banata? Ee way dhuguma gaafii tiyya tuffate inuu daranuu afaan banata inuu banate hay hay. Niin adeenya manaa maanin Hugo Ekitike dha jee Dominic Szoboszlai arke. Inni bifti isaa kanuma mataa guddisee akka naannootti hidhatee deemu sanii mi. Moo keenya wayii si godha moo Dominic Szoboszlai akkamiin wallaalta. Kubbaan inni dhiitee ubar nama hawwatti barranyaan hujaaniin arku aankilii dhoyitee seenti. Niin adeenya an durattuu riidiyoo malee waan biraa caqasuun beeku. TV faa yoon arke baqachuun oolu bar waan qabnuu TV. Sababa saniif kubbaan inni dhiite jaan kaabarra hogguu dhiite kibba bira dabartee dhiyaa seenti jaani dhugaadha. Yaa maalit ilaaluu bakka kan nama gammachiisu kan nama hawwatu. Galtee Amaaranya natti dubbatti. Ani takkaa magaalatti ol hin bahin Amaaranya waa gaafatti. Amaaranya dhiisii Oromiffaan na gaafadhu yoo barbaachisaa taate. Awuu ani takkaa siin baqadha malee. Fireentii tiyya takkaatu biyya biraa jira muuza kana hedduu feeti. Isiin naa ergii footoo kaasi naan jennaanin iskiriin shutii godhee erguu fide malal atis narra laalin gaa liinaa teenya. Beenu gaatiira laga harree, beenu ganda gaara qabrii ijoollee, beenu ganda diippoo, ganda qoree, beenu ganda garaada, ganda gooroo, beenu ganda goolee nambar waanii, ganda gammachuu, saphii aanii. Dirree lafa dirree irra jirra, ganda Usmaayyoo Muusaa lafa Alii Birraa. Dirree biyya kuufa, biyya beeltiin jirre achumatti nyaadhee dhuufa.